Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jaalatamtoota, kabajamtoota hordoftoota Baakaatub, YouTubeii kana subscribe gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Warroon subscribe naaf gootan, galatooma isiniin jecha. Har'aan tana walaloo waa'ee biyyarraa qabadhee isiniif dhufe. Walaloo waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Yaa dachee qulqulluu, dachee magariituu, dachee yeroo hundaa bonaa ganna jiituu, gaarriniif bosona uumamaan badhaatu, biyya teenya bal'oo ta hundaa ammattu, sirraa yoo fagaadhu jiruun naaf hin taatu. Nan gala harmee too, hedduudhaan si yaade, fagaadhee jiraachuu ayyoomiin barbaade. Nama qofaa miti, dhagaa muka yaade, galaa jira biyyatoo ofirraa gammadee. Gandaaf naannoo ofii namuun irraanfatu, farda imimsuu fi jabbilee marrattu. Sangaa gaafa isaatiin biyyee booratu, qilleensa biyyoo kan nama hawatu, bineensa bosonaa kan muka jiraatu, hafuura biyyoo fi namuun irraanfatu. Hin taane biyya ormaa garaa gadi nun seenne, durumaa jaalannee wayin itti baqanne. Roorrotu nu geesse biyya nuti hin feene, rakkoo isii keessaa hundumaa dandeenne, ho'aa fi qabbana isheellee hundumaa dandeenne, jireenya baqaatiin waa hedduu argine. Barreeffamee hin dhumu wanti nuti taane, gaaf takka dubbanna guyyaa keessaa baane.